OBN irraa yeroo hundumaa sa'aatii kanatti kan isinii dhiyaatu qophiin caayee galeera. Har'aaf bulchiinsa magaalaa Bishooftuu irratti xiyyeeffannaa. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Bishooftuu obbo Alamaayyoo Asaffaa immoo keessummaa keenya irraati. Baga nagaan dhuftani. Baga nagaan eegdan. Daawwattoota keenya isin isa xumuraatti daawwachaa akka wajjin turtan isin affeerraa obbo Alamaayyoo yaa eegallu sa'aatii qabnu faana deemuudhaaf dhimmoota baay'ee waan qabanneef jechuudha. Jalqaba irratti egaa magaalaa keessan jiraattota magaalaa akkasumas immoo qotee bultoota illee of keessatti hammattee jirti waan ta'eef kan qotee bulaa kanarraa yaa eegallu qotee bultoonni magaalaa Bishooftuu keessa jiraatan bulchiinsa magaalaa Bishooftuu irraa komiin isaan qaban maalii kan jedhu kanaan yaa jalqabnu viidiyoo kana daawwadee eegalla. Lafa kana mangistiin nu kenna. Akkabaaban kun muluun keenya nurraa fudhatan iyya giddi dhaka. Kaarii birrii 7-8 nurraa fudhatan. Kun muluun amma keenya. Amma nuni akka indinne mangistii harkaa baanaa ijoollee ta'u. Waaqaaf mangistii harkaan baan. Isheen ka maal goonare. Wayin nu jeesan. Wayin nu hidhan jennee akka gudesan. Isheen amma kan hunda keechaa qeeta nabichaa tafne nu kololanii qeetu dhuun kan gibbiin keechi matarabetta. Dembola demtu kaartan sini banu jian. Arra nun jedhan, baru nun jedhan. Koota dhafillee akka irada. Watta dara mangistii makoottan qallabe. Ha? Kana hunda ta'e sanarraa filaamina daawwatan. Nam tokko chikaali kaartan hin baan. Ani argan lafa itti dhaaname argadhisan. Ilmoon tun argan. Maatiin kun argan. Kiloo kaatiraa kan. Kaan durso neewnu dabarte gabareedhaan hun dabarre nu akka waabii keenya kana. Dumbuloota akka dhugaa. Namni itti madhuun dhabe. Ibsaa cellima bulle ijoollee ta'u. Cellem humnaan qabu deemee habeeti jedhu. Dur gisee humna qabu nan deema mazagaajaa. Maaliif filaamin nun baane maaliif kaartan nun baane. Adoo akkanaati saree ittiin geenyu saree boora. Saree ajooftuu kun rooba keessasan isaan itti fakkaan. Maali gabaree taane oduu mirtii gabaree amarratu gabaree maa xinnaataa. Maa gabaree xinneechanii kun amma warri baa qabeenyaa akka xiyyaaratu. Nu kun qoshaashaa. Laalta dhugaa kun lafa keenya. Kan ibbaan qabeenyaa akkaatti filaamin dabafatee warri nu maadhi warri ibbaa qabeenyaa jiru nu diruun teenya hamma nageechitti hafte ijoolleetu. Dhugaa maaliif maana qabna maa tuffatanna biyya keenya keessatti eecha biyya keenya doo of ajjeessuufis lubbuun nu mararte bakka xiyya nu dhabna. Achi dhaqnu saree boora nuun hin jedhan deemnee daddabnaan itti dhiisne duraanis namni ijoollee teenya dubbatu hin jiru. Mataa ofii malee hunduu of kaasuu malee abbaan qabeenyaa of ijaaruu malee nuun ijaarra. Nu warqii taane dubbiin guddaan maal godha caacuucamnee jirra. Bootaa keenya nurraa fuudhan kudhan waan tokko irra hin geenye bootaa keenya amma ammaatitti hin beekne kaartaan nu hin baane akkatti raakamne irra beetasaba keenya wajjin. Ammas immoo beetasabni kiyya argatu malee dheechee takka shikaalii kiyya san hanan irra jiru tana silaataa fudhatanii kinoo irratti ijaarrataniiti tokko akkanatti hin dabarre du'eetuman anis harkuman kennadhaa isaanis na ajjeesan kanan barbaada bakka. Akka nutti hin dhiyaanne akkanumaan dubbii guddaan maal godha. Dhaqnu keerii nun godhan roobe caame nuun jedhannu kinoo qamaacaadha silaa maal kecha jirrare. Isaan warra harka sa'aatii warra maali warra birri hin deemu hin qabnu kaa birri. Nu wanna masaafaraan asii dhaqnu kotteenna. Jechaaf inna jaarsi dadhabaadha mana ta'a maali nan hojjedha atalaa galabbaxee tan bula kinoo. Eeggafate si ijoollee qotee bulaa kennaa fi kaartaadha. Eeshiyan. Bakka hoy hin baay'ata. Girrisanii amma ijoollee qotee bulaate dura kennaafi dirqama. Sadii kenna to'i keechanii warri gaafa fudhatu waa qabu kun isi suuta. Amma garagalee odi kaartaa jiru uffaa kaartaa cikachaa kun maan baan. Ammas masagaajjaa waan goone kan biyyaan taphate jaleedha. Bakka jalee dhoksetta waan rakkina irraa qabu hin beeku. Kana bakka. Hunda daasofame. Karaa qarxii 4. Chaayinaa keessa qarxii 2. Hababaa keessa qarxii 2. Gallakkise ijoolleen xiyyaa masagaajaa raqxeetti mana qopheessaa raqxeetti gaafatte. Gaafa gaan maal godha abbee harkaa qaba abbee siqee nu jahi gaggeechaa. Ati okaasne baay'ee nama boojisa. Isaan har'aa maxxoomistiin kalee dhufee nu har'a si xidhanneetoo arrii dabbasaa lama baafnee du'aa qophoofne cillima teenya. Isaan nurratti maabiraatii galchanii saree isaatiillee maabiraatii qabdu kan irra namni asitti oduwannoo jennu sareen isaaniitillee. Kantiibaa katamaa kanaa nu silaa dadhabne meeroo rabbi ilaalan hoo qaban hoo qe'ee qabaatan hoo nama ta'anii akkuma keenya ejjisanii deemanii
mee ofii ofii nu laalanii be mee nu laalanii mee akkatti jiru nu laalanii numaafuu haroorri be numaafuu labsiin dhufeeti qotee bulaa maa cuucama gisee hunda qotee bulaa. Gene nagaafattan malee waan xaqqab gabbi fakkaatu. Dhugaa akka dhammarree ta'a. Maali? Oduu achiin ekkutiin dubbadha kan waan dhibeeku. Ganda qurquraa fi dambii bakka qurquraa jedhu keessa jiraatu qotee bultoonni kunniin waggaa dheeraadhaaf magaalaa keessatti hamatamanii jiru. Yaa ta'uuti lafa isaanii yeroo gaafatamu hundatti akka kennan kan nuufis nu kaasanii dhuunfaadhaani waan barbaadan immoo bulchiinsa magaalaatirraa hin arganne. Ofii isaaniitiifis ijoollee isaaniitiifis kaartaa barbaadu hin arganne jedhanii bifa kanaan sin komatan. Maal jettan? Tole. Galatoomadha. Akkaataan uummanni keenya qonnaan bulaan keenya itti kaasu hunda keenya iyyuu baay'ee kan garaa nama nyaatudha. Akkuma beekamu akkuma isaanuu jedhanii bulchiinsa magaalaan Bishooftuu ganda 14 qabdu keessa gandi 5 ganda baadiyyaati. Ganda baadiyyaarraa gara magaalaatti makameedha dhugaa kaasanii. Gandoota baadiyyaa magaalatti makaman keessaa immoo gandi qurquraaf dambii kuni ganda mataa tokko jechuudha. Haala uummanni komate kuni komii isaanii komii sirriidha. Komii dhugaadha haqa qabeessa yoo irraa xiqqeessanii malee ani furdisanii kaasanii yaada jedhu hin qabu. Rakkoodhuma keenya nutti himanii jechuudha. Hanqinuma keenya nutti himanii jechuudha. Isaan qabeenya isaanii gadhiisanii lafa isaanii gadhiisanii hiyyummaatti hirkatanii jiraatu. Nuti immoo lafa san Bishooftuun akka magaalaatti yoo ilaallu magaalaa wanni jechuuf jecha qonnaan bulaa keenya hiyyeessa baay'eetti hirkisteerti. Kanarraa akka amma manni keenya kaasu kanatti nutlee rakkoo kana barreerra. Anis ergan gara magaalaa kanatti dhufee rakkoon kun rakkoo maalidha kan jedhu kana laallee turre. Rakkooleen kun akkuma beekamu qabiyyee durii kana uummanni of harkaa qabu waa lama argachuu qabaa ture. Inni tokkoffaan beenyaa lafa irraa ka'anii san yoo lafa irraa ka'an san argachuutu isaan irra jiraata. Kuni mirga seeran taa'eefii jira jechuudha. Inni lammaffaan immoo yoo danda'ame yoo magaalaan bakkuma san irratti kan geessu yoo ta'e tajaajilli misoomaa bu'uuraaleen misoomaa jiraatan achumatti mana jireenyaa isaanii akkuma isaan kaasan kaartaa itti hojjetamee abbaa qabeenyaa lafaa saniif maatiidhaaf aga kaaree meetira square kaaree meetira 500 in argata maatiin warri jechuudha. Maatiin isaa immoo kaaree meetira akkaataa istaandardii magaalaa keenyatiin gara 105 in argata jechuudha. Amma rakkoon ture sababa investimentii garagaraatiif magaalaa sanirraa yoo qonnaan bulaan keenya lafa isaa dabarsee kennu kan gochuun nurra jiraatu sila lafa isaatis beenyaa isaa kafaluu yoo manni jireenyaa bakkasitti laftan kennamuuf ta'e bakkasumatti lafa isaa sana addaan baasnee kaartaa irratti hojjennee abbaa qabeenyummaa isaanii mirkaneessuu fi amma isaan jedhani bareeda ibsi keessan sa'aatii qabnu faana deemuufi kun hin taane wanna gammaatti isin jettan kuni hin taane ofirraa kan biraa haafuuti sirnaanuu nun keessummeessanii roobee caamee nuun hin jedhanii isaan an keessummeessan warra sirnaan uffatee dhaqu warri harka sa'aatiiti gara garanii nun laalaniidha. Ammatti rakkoo kana maal gootanii furtanis? Amma rakkoo kana nu addaan baasnee jirra. Qonnaan bultoota ganda qurquraaf dambii kana osoo hin ta'in akkuma keessattuu ganda lamarratti hin baay'atu qurquraaf dambii fi qaajimaaf dhibaayyuudha. Bakki qonnaan bulaan keenya darbee darbee qaallittii kan jedhamus hin jira gorbaanis hin jira. Kanarraa wanni godhanii nuyi amma qonnaan bultoota kana kan amma asitti carraa argatanii kaasan kana osoo hin ta'in qonnaan bultoonni abbootiin warraa 146 kan ta'an rakkoo kana keessa kan jiran. Warra kana sammatee jechuudha. Waraqaa kana kan hin arganne beenyaan isaanii kafalanii beenyaa akka beenyatti argatanii jiru lafti garuu bakka bu'ee fi kaartaa isaan hin arganne. Abbaa warraa 146 addaan baasnee jirra. Inni biraa immoo maatiin isaanii immoo hin jira. Maatii isaanii 154 kan ta'u tootaalii qulqulleessinee jirra. As keessatti kan nu rakkisee ture egaa warra na duraatis anis ergan itti dhufe kan na rakkisee ture akkuma jedhani dallaalatu keessa jira jechuudha. Ogeessa keenya dabalatee dhugaadha kan nuun jedhani ogeessa keenya dabalatee hooggansa anallee dabalatee nakka kiyyaa kun ummata keenya kana dhageenyee silaa dafnee erga lafa isaa irraa buqqisnee wanni gochuun nurra jiraataa ture sababa dallaalli jidduu seenee raawwatee lafa isaa salphaadhumatti irraa fuudhee gurguratuuf dhama'aa turanii amma garuu maal goonee jirra nuti sirriitti qulqulleessinee jirra.
dhibba tokkoof 46 ganda afurra jiru kan addaan baasnee jirra. Maatii isaanii immoo seeraan argachuu qaban dhibba tokkoof 5 sanaan argachuu qaban dhibba tokkoof 54 walitti dhibba 3 kan ta'u already qulqullaa'ee raawwatee kaartaan isaaniitis itti qophaa'aa jira. Yeroo gabaabaa keessatti kan kanaa jalaa kennina jechuudha. Kuni sadarkaa kanarra Agam jennee qabachuu hin dandeenya yeroo sana. Bara kana keessatti kan nameen dhuma. No bara kana qodoon ta'in ji'a tokko yeroo hin caalle keessatti miidiyaan kun irra deebi'ee hojjechuu hin danda'a kan jedhu abdii qaba. Galatooma kan biraa komiin isaan kaasanii achuma jiraachaa osoo jirru bishaanis magaalaa keessa jiranii turanii akkuma isin kaastan bishaanis isaan bira ga'ee dhaabbata daandiinis isaan bira dhaqeetuma dhaabbata akkasuma ibsaan illee balbaluma isaanii dhaqeeti kan inni dhaabbatu. Aksasiis argachaa hin jiru nurra darbee immoo bakka hanga bakka addulaalaa jedhamutti immoo ibsaan jira bu'uuraalee misoomaatiin wal qabatee komii qaban kan furuudhaaf maal wanto jechaa jirtan. Dhugaadha. Rakkoon kun dhuguma anillee ganda qurquraaf dambii kana keessattuu qurquraa lammaffaa kan jedhamu iddoo kana anillee dhaqee qonnaan bultoota keenya dubbiseen ture. Sababni isaa maali? Kan kanaan dura lafa isaanii investimentiidhaaf irraa ka'anirra ammas immoo sabsteeshiniitti ibsaan bakkee toora sanirraa ka'a. Kanarraa kaasee ibsaan toora sanarra jiru yoo achirraa bakkee warshaaleen jiranitti yoo harkifamu ammallee lafa isaaniitti irratti qotama. Ammas qonnaan bultoonni kun ammas miidhamaa jiru. Sababa saniitiif rakkoon tokko dhalatee dhaqnee turre dhuguma naannoo san ibsaan akka hin jirres addaan baafannee jirra. Daandiinis akka hin jirre addaan baasnee jirra. Amma maal godhame keessattuu naannoo qurquraa lammaffaa kan jennu sanatti ibsaan already amma akka waldaatitti isaanuu mataan isaanii ijaarramanii kan kanaan dura jalqaban turanii inni sun dafamee akka inni hojiirra oolu ibsaan sun amma tiraansfoormariin dhaabbatee waa hundi isaa galee gara ummataatitti ummanni mataan isaa argee jira jechuudha. Amma jidduu kana keessatti hojii kana akka keessa jirru rakkoon bishaaniitiin wal qabatellee naannaa sanitti bool'ii yaa Bishooftuu keessatti bishaan bool'aati baay'inaan kan fayyadamanii bool'i naannaa sanitti qotamee jiru gara Qaajimaaf Dhibaayyuu keessaa akkasumas karaa qurquraa san keessaa kan ba'u ture kan naannaa sanitti bool'i tajaajilu rakkoo tiraansfoormarii paampii boolla san keessaa baasuu wajjin wal qabatee humni isaa hin hanqataa ture odoo hanqatee illee ummanni sun argachuutu irra jiraataa ture inni illee akka rakkoo ta'e addaan baafannee jirra. Kanaaf tariyaan bishaanii kana sirriitti akka hubattanii fi bishaanii wal qabatee ammas naannoodhuma isaan qotee bultoonni iddoo naannoo Dhibaayyuu jedhamurra komiin isaan kaasan jira isa daawwannee deebii itti kennitanii wayya daawwannee deebisi. Bishaan kun gabee karaa waggaa tokko lakkoofsise amma gaafa dhufanii bishaan kana bira dabree maabiraatii kanallee mandara kanaan galchinanii waadaa galanii kantiibaan magaalaa Bishooftuu as dhuftee qaaman uummata kanaa bishaan kun kennamaa kan jedhamu gandaan kunillee asitti hojjetame gaafa sana asitti horiilee uummata fe'ii keenyan jechuudha. Eebbisiisaa goone gaafa eebbisiisaa san asitti bishaan gallakkifame horii dhugee namni ilaale egasii as wanni tokkollee hin jiru. Wanni deebi'ee jarkaanii takka namni jarkaanii lama bakkee kanarraa waraabbate hin jiru. Horiin nama tokkootillee namni obaafatee tajaajilame hin jiru. Amma jecha obaasna dirijjitii keecha juusii jedhama dhiqaadha jechuudha. Dhiqaa dhuga horiin keenya harroonnis isuma dhugdii isaa tolu immoo dirijjitiin malmeewwannoo kaartoon Afrikaa jedhamu tokko namaafis akka amma ta'e tokkoon kenna aduu kaa'in namna aduu kaa'in arganna akka jiraata akka nama jiruutitti immoo akka nama hin jirreetitti ilaalama jechuudha. Uummanni amma naannoo ganda Qajimaaf Dhibaayyuu kana keessa jirutti. Afooyya irrattis bakka deemanitti rakkoo keechan jedhan. Inni dhufan rakkoo bishaaniiti rakkoo daandii jenna. An daandiitti illee hafu bishaan kana immoo ani jaalala garre kana maal ta'a hoggaan oliiqee qaamni olaanaan hoggaan ulaalee ta'u bishaanuma kana akka dhugu nu taasise hin jennu amma warri keenya inni iyya garuu dabran amma isaan dullooman nus immoo akkuma isaanii san qabne nus inni nus hin dabarraa ijoolleen teenya saduma iyyituu nu bakka sirumaa rakkoo bishaaniitiin sirriitti bal'isnee qabna jechuudha naannoon kun. Horiidha nama hin jettu bishaan baay'ee rakkachaa jira uummanni. Waa'ee bishaanii kana baay'ee bakka oduu itti deemamee ilaalame baay'ee dasname. Horiin kun amma akkatti gadi si dhugee deemu kun asii achi gadi yaa'ee katamaa keessa olii gadi yaa'u. Amma kan asitti argitan kun bishaan asii kan dhugamu kun boru hin argamu. Maaliif sababa maabiraati jedhama akkaan jedhama hin bada yoo bade horiin kun gadi yaa'u kun asii katamaa kana bu'ee ta'u raakamaa oole. Dhabeetis absuu kan galu hin jira. Sababni isaa kana wal qabatee oduu laalamees baay'ee dasname.
Rakkoon isaa kan ganna tokko qofa kan taane akka hubattaniifan waan kana kaase piroojeektiin kun amma qe'ee isaaniiti lafa isaanii kennaniiti akkuma agartan immoo boonoon achitti ijaarameefii jira bakkeen immoo gandaan horiin isaanii bishaan itti dhugu ijaarameefii jira gaafa eebbifamuus waadaan bulchiinsi magaalaa Bishooftuu seeneef isinis asumaa fayyadamtu magaalaan isin fayyadamaadha. Gaafa eebbaa qofa bishaan arganii san booda sirma bishaan deebi'een beeku. Akka fakkeenyatti maal naa kaasanii dheengadda dhibiddi wayii cidhiidha ol qabatee naannoo san kaanaan banaaf ittiin haa dhaamsanii jedhamee ibidda san ittiin dhaamsine deebi'ee bishaan gara magaalaa deebi'edha. Maaliif waadaan nuu galamu nuuf hin kabajamne maaf akka jiraata magaalaatti hin laalamne an jedhu komiin isaanii. Tole dhugaadha ganda qaajimaa fi dhibaayyuuti dhuguma naannoon kun naannoo bishaan hin qabne durumaayyuu akka naannoo suni naannoo qonnaan bulaadha gara magaalaatti makame qofa osoo hin ta'in jiraataan magaalaa naannaa san jiru naannoo hojjetaa mootummaa waldaadhaan 500 irratti ijaarratee jirudha baay'inaan toora sanarra kan jiru. Kanaaf kanaan dura akkuma jedhame naannoo sanarratti rakkoo bishaanii erga addaan baheen booda bishaan boollaa toora sanarratti akka barbaachisu keessattuu qaajimaaf dhibaayyuu san keessaa bahee uummata achiitis akka inni tajaajilu gara magaalaattis immoo akka dhufu addaan bahee qotamee ture boolli suni. Qotamee ture bishaanis hin qabaa ture boodarratti rakkoon dhalate jira dhugaadha warri manni keenya kan kaasisuun dhugaadha. Rakkoon qunname maalidha? Boolla san keessatti paampiin bishaan san achi keessaa harkisee baasu nullee qorannee turre boordii bishaanii fi dhangala'aa magaalaa keenyattis waan ta'eef yeroo lama sadan tokkos qorannee waan argineef paampiin bishaan san boolla san keessaa baasu tootaaliin gubate. Gubatee sanaan boodatti bishaan boolla san keessaa baasuu hin dandeenye jechuudha. Kan baatullee immoo jalqaba irratti kan bahe immoo humni isaa naannoon sun yaa haaraadha siniin jedhee jira. Bishaan magaalaa dakanaa dhufee achi hin dhaqqabu. Amma ta'e immoo anuma naannoo 500 sanoo dhaqqabellee kan qonnaan bulaa san dhaqqabuu hin danda'u. Qonnaan bulaan hin da'uun akkanan wanni jedhetti warshaaleen toora san jiran bishaan isaan gara alaatitti uummata akka inni tajaajilaman godhanitti akkaataa tajaajilamantu ture. Inni sirriidha. Ani kanan jechuu barbaade sarara diriiree ganda qotee bulaa keessa dhagaan keessanitti akka beektan rakkoon paampii ammayyaa rakkoo ta'uu hin danda'a. Gaaffiin kiyya garuu achumatti bakkuma buufata bishaanii kanatti suura irratti duratti argaa turre bishaanicha illee bananii agarsiisaniiru akka yaa'uu danda'u. Humna addaan barbaadu bishaanichi jira achumatti gandaa sanii fi boonoowwan saniin akka isaan argatan gochuudha. Warrumti naannoo san jiranitti hanga dhufanii kiiloomeetira meeqa darbanii magaalaa seenanii bakkuma sanitti maaliif argachuu dadhabanidha. Kana maa gochuu dadhabanidha. Inni suni maalidha kaakuban siniin jedhe bishaanichi boolla keessaa yoo hin baane achittis argachuu hin danda'ani irraa fagaatanittis argachuu hin danda'ani. Rakkoon isaa inni guddaan bishaan san achi keessaa baasudha. Amma rakkoo keenya inni akka bulchiinsa magaalaatti kan laalle maalidha? Akka boorritittis kan qoranne maalidha? Paampiin kun gubatee jira. Bishaan achi keessaa baasuu hin dandeenye. Uummata keenya dhiyoo jiru sanittis obaasuu hin dandeenye. Bakkee immoo dabalataan uummata keenya bira dhaquullee obaasuu hin dandeenye. Kanarraa kaamee sila ariitiidhaan paampii gubate san bakka buusnee raawwanne dafnee uummanni achiitis akka argatu uummanni immoo isatti hiiqee jirullee akka argatu gochuun nutti jiraataa ture. Ammarratti garuu sababni gubachuu paampichaa garuu maali qoratameera? Waan qulqullinaan wal qabatu moo humna isaatii olitti ta'eeti moo jalqaba waan sun gaafa ijaaramu humna bishaan isaan qabu wajjiniin wanni xiinxalame jira? I think wanni kun ka rakkoo ogummaadhaan illee deebisuu barbaachisa. Ani akka hoggansaatitti haala kana kan qoranne paampiin kun bishaan achi keessaa baasuu irratti gubatee jira. Maaliif seetanii osoo waggaa dheeraa illee hojjete piroojeektiin kun waggaa dheeraa waan hojjeteef jedhamee ka'uu hin danda'a. Reefu egaa eebbifamee waggaa tokko hin guunne. Gaafa jalqaba garuu meeshaaleen hojjetaman gaafa humni bishaanii ilaalamu gaafa akkaataan paampii waan sana barbaachisu ilaalamu gaafa ujummoowwan ilaalamanii ogeessi ilaala. Tarii isaan keessatti wayii keessa sabdummaa wayii jiraata. Maaliif yeroo gabaabaa kana keessatti tajaajilaan ala ta'uu danda'e waan jedhu kana ilaalameera jechuudha. I think wanni kun egaa paampiin tokko yoo boolla keessaa bishaan harkisu tokkoffaa battalumatti illee gubachuu danda'a yeroo dheeraa keessatti illee gubachuu danda'a. Amma kana jedhee dubbachuudhaaf na rakkisa. Garuu immoo dhugaan lafarra jiru paampichi sun yeroo dheeraa tajaajila odoon kennin gubachuusaa hin amannaa jechuudha. Sababa kanaan uummanni keenya naannaa san jiraatan oduma achitti bishaan boolla keessaa bahee argan osuma achitti boonoo dhaabnee jirru uummanni keenya oduma ijaan argu bishaan dhuguu hin dandeenye. Namni inni itti himachuu danda'u numa. Namni inni komachuu danda'u illee numa. Kanaaf komiin uummata kanaa sirriidha. Amma maal goonee jirra kan jedhu odoon sinii kaasee gaariidha. Amma maal goonee jirra
paampichi sun kan gubate sun achi keessaa ba'uun akka isarra jiraatu already caalbaasiin isaa xumuramee yeroo darbillee torban darbe keessatti qorannee turre kana qofa otoo hin ta'in kan biroo paampiiwwan haaraa boolli qotamee odoo paampiin ittiin galiin illee kan jiru waan jiruuf bakka tokkotti caalbaasiin bahee caalbaasii kana already xumurree jirra. Paampichi kun yoo itti gale bishaanichi waan jiruuf ummanni keenya achi jiru sunis kan magaalaatti immoo hanqina magaalaa irratti agarsiisu sanis akka inni dhugu gochuu hin dandeenya kan jirudha. Bara kana keessa furmaata argatettanii yaaddu? In argata abdii qabnaa jechuudha asirratti. Mee gara ittaanutti yaacee nuti immoo viidiyoo ittaanu kana daawwannee walitti adeemnu daawwattoota keenya. Manni kun ijaarame abbaan qabeenya ijaare kenne nama wanna kana tama lakkatu ga hospitaala Bishooftu natti fakkaata isaan yaamanii heebbisiisaniiti itti as rakkabanii jiru jarri sun. Nu wanni kun akka nu tajaajiluuf malee akkanumaan taa'ee akka lafas lafa gabareetis qabe bootaa gabareetis qabe yookaan akka inni illee irraan calleechine wanna kana asitti ijaaruun gaariidha gara tokkoon. Ijaaramee immoo tajaajila kennu giddiidha. Wanni inni rakkate nama haa dhabu, nama asitti maddabullee haa dhabu, baajatallee haa dhabu, wanni inni rakkate hin beeka. Faayidaa dadhabaan akka kiyyaatu asumatti tajaajilamaayu. Baajaajii waciin baasu. Deemee gillasabii har'a kaarni 3-4 ta'e kaarni muruun gillasabii mana hospitaala. Mana hospitaala gilliititti. Oduu as ta'e hoo tokko baajaajillee nuuf qannas. Dadhabaanillee as tirateet asumatti ta'e fayyadama. Akkabaabiinillee wanni tokko halkan namni dhibamuu jira. Gizee malee dhibamuu jira. Gizee malee sanillee yoo ta'e wadi asitti ta'e harkaanillee baatee fideet itti akkamsiifata. Kantiibaan magaala kanaa wanni godhuu qabu wanna kana heebbisiise fudhate tarakkabe baay'ee komii qabna jechuudha. Baay'ee kana. Nuyi manooraa namaatii moti akka itti hojjetamuuf malee manoora fi moti namni illee oduu manoora illee ta'e namni itti gala jechuudha. Kun akkanumatti duwwaasaa egaa eebbifame waggaa tokko taa'uu jechuun ani waanuma inni rakkatee hin beeku garuu atattamaan wanna chigirii jiru hiikee hojjaan waa calqabsiisudha. Qophii caayaa hordofaa kan jirtanii bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti xiyyeeffanneeti kan isin dhiyeessaa jirru. Buufata fayyaa tokko egaa investoroonni yeroo baay'ee kan ittiin komatamanii hawaasa naannoo in miidhuu in buqqisuu irraa fayyadamaa mitiidha. Bulchiinsa magaalaa Bishooftuu bakka madaawwanne kana keessatti immoo warshaan C&E jedhamu tola ijaaree meeshaalee barbaachisan wajjiniin mootummaadhaaf dabarsee kenneera. Mootummaan ofitti fudhatee garuu hojii jalqabsiisuu hin dandeenye yookiin bulchiinsi magaalaa keessanii waggaa tokkoof deema wanni kun maaltu rakkoo sanitti ta'e? Tole dhuguma buufanni fayyaa kuni buufata fayyaa ganda Qaajimaaf Dhibaayyuu keessattuu gara Dhibaayyuutti kan siqu keessatti argama. Buufanni fayyaa kun akkuma ka'e buufata fayyaa warshaa sibiilaa C&E jedhamuun kan ijaaramedha. Kanaan dura ijaaramee buufanni fayyaa kun eebbifamee jira. Amma akkuma isaan jedhani bara darbe keessatti hin eegalle bara kana keessatti illee immoo tajaajila guutuu keessa hin galle. Dhugaadha wanti kuni sirma tajaajila hin eegalle. Amma rakkoon isaa maalidha kan jedhu kaasuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Jalqaba irratti buufanni fayyaa kun akkuma jedhame abbaan qabeenyaa warshaa kanaa ummata kanaa waan kana hojjechuun isaa galata guddaa qaba. Haa ta'u malee waan guuttachuu qabutu irra jiraataa ture. Anis akkan qoradhetti ergan achi ga'ee maal faasaan? Tokko mana qorichaa hin qabu jechuun tajaajila buufanni fayyaa argachuu qabu keessaa inni tokko buufanni tokko mana qorichaa qabaachuu qaba. Bakka immoo kutaa tajaajila bulchiinsaa itti kennan qabaachuu qaba. Wantoonni kun hin hanqataa ture. Mana waardiyaas dabalatee hin hanqataa ture. Kanarraa ka'amee amma wanni kun erga eebbifamanii boodatti rakkoo kana dafnee hiiknee tajaajila jalqabsiisutu nutti jiraata jedhamee akka bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti yoo argitanii jiraata meebii keessa seenamee yoo ilaalamee buufata fayyaa dhume kana keessatti manni qorichaa amma ijaaramee gara xumuraatti deemamaa jira jechuudha. Mana qorichaa keessi isaa waan hin qabneef. Kanaaf inni sun nu jalaa turee jira sababa kanaan harkifachuu danda'eera. Amma isa
nullee alla keessa isaa seenii ilaalee akkuma isin jettanii ijaarsi amma reefu eegalame jira. Garuu komiin hawaasni qabu maali yoo manni qorichaatti illee barbaachisate jalqabuma dhaabbata sadarkaa osoo sadarkaa fuudhinsa godhin mana qorichaatti illee dabalee ijaaree akkasii kennu gochuu. Nummoo akka laalleetti kutaan dhiphoo taatus kutaan takka gara xumuraatti irra hin jirti. Kutaa saniin tajaajila kennuun jalqabsiisee egaa tajaajila eegalee booda kennuun hin danda'amu. Isumallee yoo ta'e immoo ji'a 7 ji'a 8 eegalanii eegaluu wayyamoo silaa duruma rakkoon kun beekamuun irra ture. Amma ji'a 9 ga'amee mana qorichaa waan hin qabneef tajaajila eegaluu jechuun hin ta'aayidha. Okay, I think rakkoon kun dhugaadha. Maaliidhaaf wanti kun eegaluu dadhabee durumaayyuu yoo wal harkaa fuudhinsi raawwatamu kutaaleen amma tajaajila kana kennan hanqina hin qabanii ture kan jedhu kanas laallee turre dhuguma xalaadhaan wal gaafachaa akka turan anillee argeen jira jechuudha. Warshaa abbaan qabeenya warshaa kanaatillee dhimma kana hin beeka wantoonni kun akka keessaa hanqatan. Garuu amma deemee wantoonni hanqatan kun akkuma jiranitti ta'e kama jiru saniinuu hojii eegaluun nutti jiraataa jennee ji'a fulbaanaati irraa jalqabnee hoogganaa buufata saniitis ittaanaa hoogganaas ogeessonnis immoo hanqinni ogeessatillee hin jiraataa ture. Jidduu san keessatti odoo karaa guutuu ta'een ogeessota kana ramadatiin rakkoon nageenyaa sanii wajjin rakkoo kanatti gallee jira. Rakkoo kana keessa erga galleen booda hanqinni ogeessaati fi rakkoon nageenyaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu wal qabatee rilaatiivli magaalota kaawwa wajjin wal qabatee ilaalamu magaalaa nageenyaa wal qabatee fooyyee yookiin gaarii jedhamuu danda'an keessaa tokko. Lammaffaa rakkinni isaa rakkina ogeessaa yoo ta'e buufanni fayyaa kun ijaaramaa jiraachuu isaa durumarraa illee hin beekamu. Kanaaf biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa dursanii kontaakti godhanii nama gama kanaan akka qophaa'u gochuun hin danda'amu ture yeroo jiru wajjiniin wal qabatee sanirra darbee immoo humna namaa gama ogummaa fayyaa kanaan baratee taa'uun wal qabatee rakkoo hawaasa bira jiru wal qabatee loodii yookiin immoo dhiibbaa hospitaala Bishooftuutu irra jiru wal qabatee waan kana dursanii ilaaluun hin danda'amu ture. Hin danda'ama. Hin danda'ama anis wanniin isaa biiroon eegumsa fayyaatis amma dhaggeeffattoonni keenya warra nu dhaggeeffachaa jiran dhugaa kana ragaa bahuu hin danda'anii. Even biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaallee gaafiin ogeessota kanaa yeroo mirraa kaanee akka gaafachaa turre keessattuu fulbaanan dura ogeessonni kun akka guutamuu danda'an gaafachaa turree jirra. Nu bira hanqinni jiraa ture kara biirootiinis hanqinni jiraa ture jechuudha. Amma dubbii walitti qabachuu miti gaafii uummataa san deebisnee jirraayii kan jedhu. Karaa ta'eenis haa ta'u buufanni fayyaa kun dhaqee ijaaramee jira hanqinuma qabu waliinuu ogeessuma qabnuuniyyuu yeroodhuma nageenya keessa seenillee amma fakkeenyaaf hospitaalli raayyaa ittisa biyyaa achitti kan ture irraa buufata fayyaa walitti guuree raawwanneet achitti warra miidhame san warra madaa'e san isaanillee deeggaraa turre haa ta'uti ogeessotuma jiranii waliinuu isa kana irratti atteenshinii keenya kenninee itti deemna jennee yaa jidduu rakkoo nageenyaa san keessa turree jirra. Komiin kun komii sirriidha ammatti garuu kan godhaa jirru ogeessota kanaan dura deeggarsa deemanis deebisnee jirra. Hooggantoonni buufata fayyaa lamaan illee ramadamanii jiru. Ammas biiroon eegumsa fayyaatis amma jidduu kana keessatti namoota ramadee even qilleensa irratti komiinoo jiraate jedhee maxxansee jira. Kana ifatti namni kamuyyuu warri nu dhaggeeffatu soba akka hin taane ragaa bahuu hin danda'a. Kanarraa kaanee amma jidduu kana keessatti buufanni fayyaa kun tajaajila hin jalqabaa garuu komiin uummanni nu komate waan hin hojjetamne gaafachuu osoo hin ta'in kanuma hojjetamee lafa jiru san irrattuu tajaajila jalqabsiisuu dhabuun keenya rakkoo keenya akka ta'e uummanni nutti himuun isaa nullee ofirratti hin beeknaa jechuudha. Kun dhugaadha. Gara qabxii itti aanutti yaacinu daawwattoota keenya Bishooftuu noo kaatu immoo dhimmoota kan keessaa tokko immoo aadaadha. Viidiyoo itti aanu daawwannee deemna. Haalaan ditteennaa bishaan waan tokko fidanii keessa gatan jiru. Uffanneen na miicamu jira saamunaa waan tokko fakkiin kun immoo bakkeessa fuuti saa uffanni miicamuu hin qabu. Ginaarraallee ammanatti kun illee mul'achaa saamunaan immoo yoo galu qulqullinni isaallee eegamu jechaadha. Hamma argetti guyyaa tokko argeen beeku bulchiinsa magaalaas. Alataa safara kana naannaa kana yoo ta'e malee isaanis argeen beeku. Wanti asitti gaggatamu kun jijjiiramti warroota illee argitu haayilaandii waan tokko kana waan argitan jirta kan feestaalii waan tokko kun as keessatti ta'uu hin qabu. Kanaaf kana faarallee utuu aadaaf turizimiin aanaa kana xiqqoo ishee irratti intini kenne gaarii ta'ee yaada. Lagataa foyin dhufeemman amma erga naskee ilaaluun qabaa akkamitti hanja'u san dhufeeta ilaalaan gimmaashii isaan meernuu dura irreecha amma hinjaamaa amma kun warrumti abbootiillee nagaan oolche nagaan bulchee alliitillee safataniitillee wanna sanillee
lukallee caammallee baafatanii seenanii wanta ta'e qulqullina ta'an hundumaa walumaa galitti hangalanicha. Amma koo ilaallu kun ana abbootii ana baabilee keenyatti wanni kun sirumaa bakka akkuma ilaaltanii kun gimmaashni citaa, gimmaashni keessatti qataa, gimmaashnis aayilaandii itti fayyadamee keessatti darbee deema, asumatti gatee deema. Walumaa gaariitti bakka akkuma jiru mootummaan kana laalee itti jabaatee namatti go'ee kana odeetti jabaatanii hin joosan. Waa'ee hora arsadiiti isinitti muun hin barbaachisu uummata Oromootiif maal akka ta'e hin beekamaa ta'iinsa guddaa ayyaana guddaa Oromoon qabu irreechi isin biratti kan kabajamu kanaaf sababni guddaan immoo warri arsadii achi jiraachuudha eegumsa isaatiin wal qabatee hin komatamaa waan abbaan qabnee fakkaata lafa qulqulluu ta'ee garuu namni wanta garaagaraa waan achi bakka saniif hin malle waan kabaja bakka saniitiif hin malle bakka sanitti raawwataadha quba qabdanii dhaqxanii beektanii laaltanii beektanii maali wanti sanirratti yaada qabdanis. Tole. Dhuguma akkuma uummanni keenya kaase horri kun uummata Oromootiif horri arsadee jechuun hora Finfinneetti aanee hora aadaan irreechaa irratti kabajamu keessaa isa olaanaadha. Yeroo dheeraadhaaf illee irratti kabajamaa turee jira. Kanarraa kaanee an amma yoo uummanni keenya akkanatti kaasu baay'ee natti dhaga'ama. Maaliifi yeroo baay'ee uummata keenyaaf aadaa waa'ee aadaasaa, waa'ee safuusaa, waa'ee duudhaasaa irratti hojjanna yoo jennu yeroo baay'ee afaan bira dabarree wanni hojjechuun nutti jiraatu baay'ee jiraachuu qaba. Lafarratti illee argisiisuu qabna. Kanarraa ka'ee ani dhuguma uummanni kun kanaa olillee odoo nutti hime sirriidha. Anamma akka hora keenyaa kanatti dhuguma horri suni naannofti isaatillee nuuf akka mallattoo addaati in eegamuu qabas kan jedhu akkuma manni nu kaasisan. Amma nuyi akka bulchiinsa magaalaatitti waardiyaan waan kana naannaa san eegullee hin jiraa ture garuu rakkoolee amma isaan uummanni keenya kaasu kana hambisee jiraa kan jedhu nan bisne. Maal godhuutu nutti jiraata qaanessaadha dhugaadha. Dhuguma uummanni akkanatti nu kaasu odoo nuyi isaaf bakka buunee bakka san jirru aadaasaa nu kunuunsuudhaaf bakka san jirra. Aadaasaa kana eeguudhaaf bakka san jirra. Waggaa waggaadha kanaan duras lubbuun namaa toora kanarratti badee agam seenaa gadhee seenaa gurraacha akka inni ta'e hin beekama. Ergasiyaas wanni hojjetame yoo jiraatellee kana caala ammayyeessuu hin dandeenyu ilaata. Kana caala kunuunsuu hin dandeenyu ilaata kan jedhu nutti dhaga'amaa jechuudha. Nuuf wannidha. Garuu amma maal jalqabne seetanii amma kanaan duras dhugaa dubbachuudhaaf warri kanaan dura turanillee jalqabanii jiru bulchiinsi magaalaa. Dhaabbanni ETG kan jedhamu diizaayinii isaa kan hora kanaa akka amartiititti hora kanarratti akka hojjetamuu qabu. Daandiin immoo naanna'ee raawwatee jala jala isaa sirriitti hojjetamee namni martuu akka irratti irreeffatamuu qabu. Akkuma barbaadetti namni balfaas akka itti hin ganne even dhadhaqee tuttuqqaa adda addaatillee akka wanni hin jennetti kan yaalame ture. Nutis immoo anis kanaan dura OBN wajjinillee hora kanarratti sagantaa tokko hojjennee turre. Kanaan duras ilaalla garuu yeroo sagantaa san hojjennullee yaada kana kaaseen ture. Kanaaf amma dhaabbata ETG kanaa wajjin diizaayiniin isaa guutuun hojjetamee meebii bara kanatti akkan hin sobne bara kanatti nu ga'uu baachuu danda'a jechuudha. Diizaayiniin isaa akka hojjetamee xumuramu naannoon isaa digirii 360 akka inni hojjetamu gara bishaanittis wanni adda addaa akka hin deemne bishaanitti hiiqee immoo namni sirriitti akka gaariitti irreeffachuu akka danda'u balfaawwan egaa namni tokko tokko maalidha walitti bu'iinsi ummata keenya garaa hammeessuudhaaf wanna garagaraa gochuuf itti miicuu qofa osoo hin ta'in wanni garagaraa illee jiraachuu hin danda'a jechuudha. Kanarratti nama hojii gaariidha jennee waan akkasitti ol kaasee dubbannu hin qabnu. Kanaaf irratti hojjennaa. Irratti hojjennaa dhuguma diizaayinii isaa xumuramaa jira. Barana nuun dhaqqabu uummanni keenyallee sobnee borullee daandii sobaan darban gala nama rakkisa akkuma jedhame yoo wanti kun bara itti aanu irraa jalqabee hojiin kun karaa guutuu ta'een hora kanas kunuunsu ummata keenyallee gammachiisuudhaaf hojjechuutu nutti jiraata. Wanni nu kaasan dhugaadhaa jechuu barbaadetan. Tole nullee raawwii isaa akkasuma deebinee kan laallu ta'a. Kan biraa waa'ee bulchiinsa magaalaa Bishooftuu yoo ka'u Bishooftuun keessattuu torban irreechaa irreechi yeroo ga'u aadaa Oromoo urgooftii sanbooda immoo deebitee urgaan Oromummaa kun keessaa badaa baay'ee keessatti mul'atu jedhee immoo hawaasni in komata. Kanaaf akka sabaatti wanti kaasan tokko immoo barnoota mee hawaasni maal jedhan jedhu daawwannee deebina. Namni tokko hundumtuu eenyummaa mataa isaa qaba. Sabni kamiyyuu
afaan mataa isaa qaba eenyummaa isaatiin wal qabata afaan kanaaf ammoo baay'ee wareegamni guddaan kafalamee jira ammoo hangas deemee jira yoo jennee ilaalle baay'ee hin deemne kan ammoo xiyyeeffannaa baay'ee barbaada afaan Oromoo kana guddisuu irratti hagam xiyyeeffata kan jedhu irratti ana kakkuutti baay'ee gaafiinas ta'a maaliif yoo jette manneen barumsaa magaalaa kana keessa jiru irratti oolmaa daa'imman irratti irraa kaasee baay'ee gadi bu'aadha. Bishooftuutti oolmaa daa'immanii xiqqoo hanqinni ni jira. Manneen barnootaa dhuunfati kan baay'atanii dura manneen barnootaa mootummaa ta'e akka mana barumsa boolee fa'aa isaan kunniin barsiisota ciccimoo fi ga'umsa qaban baay'eetu jiranii ijoolleen keenya garuu achitti oolmaa daa'immaniitiif hin jiru. Kan argamu kan dhuunfati kanneen dhuunfaa kunniin immoo as a symbol inni xiqqoo ishiin dubbatu maal jedhanii afaan Oromoo ni barsiisna jedhu garuu keessas galtee ilaaltu haga xiqqoo ittidha malee homtuyyuu hin jiru jechuu dandeenya. Qarshii guddaa baasii dhala kiyya hongees yoo afaan Oromoo naan baran Ingiliffaa haalaan baratee mucaan kun afaan Amaariffaa kana haalaan barate aadaa isaan beeku seenaa isaan beeku boru dhala kiyyatu biyya kana harkaa fuudhaan gateetti namni eenyummaa isaan beekne immoo biyya kanaaf naaf fayyadu. Kanaaf magaalaan kun immoo kanarratti haalaan dalagaa hin jiru. Bulchiinsi magaalatis kanarratti akka haalaan dalagu haalaan akka dalagu dhaamsa kiyya. Ijoollee afaan Amaariffaa Oromootiin maan haasofsiiftan maan guddistan yoo bari oolmatu balleessaa bakka oolantu balleessaa jedhan bakka oolan kana hoo eenyutu irratti hojjechuu qaba. Manneen barnootaa dhuunfaa jiran dirqama naannoo Oromiyaa keessa erga jiraatanitti afaan Oromoo perfectly barsiisuu qaban jechuudha. Hin qaban yoo ta'e ammas ni qabna jedhanii barsiisota afaan hin dandeenye akkanumaan naannoo biraatirraa karaa biraatirraa dhufanii simbool dhimmaaf agarsiisan yoo jira sunniin qulqullaa'uu qaba. Jiran barsiisonni Oromoo ciccimoo kan ta'an. Ummataaf hojjenna yoo jenne kabaja kennanii afaan ummataa kanaaf aadaa ummataatiif sirriitti irratti hojjechuudha. Oolmaa daa'immanii irraa eegalee manneen barnootaa Oromoo urgaa'u kan afaan Oromoo haasa'u kan Oromummaan itti dagaagu kan afaan Oromoo sirriitti seerluga isaa waa hunduma isaa eeggatee gulaalamee itti baratamee sadarkaa guddaa itti afaan addunyaatti ta'u ammas aga sadarkaa addunyaatti afaan addunyaa ta'aa jira. Feesbuukiin waan keessa galchee jira quba qabaa. Kanaaf afaan kun dagaaguu qaba. Afaan hojii naannooti afaan Oromoo naannoo Oromiyaa keessatti manneen barumsaa dhuunfaa kanaaf keessattuu eeyyamaan kennu waajjira barnootaati bulchiinsa magaalaati. Komiin kun yeroo dheeraa inka kallattii garaagaraatiin xiyyeeffannaa waajjira barnootaatiinis ta'ee bulchiinsa magaalaa Bishooftuun dhimma kanarratti kennamu laafaadha. Manneen barumsa mootummaa waan jiraniif atteenshiiniin baay'een itti kennamee hin hordofamu. Komiin jedhu irra deddeebi'ee ka'a. Manneen barumsaa oolmaa daa'immanii yookiin keejaan jedhaman kunniin immoo dhaloota aadaadhaan duudhaan safuudhaan qaranii guddisuu keessatti bakka bu'uurri itti jiru achirraa badee sirreessuuf dhamaati isaa guddaa waan ta'eef maal deebiin qabdan? Dole wanni kun akka carraa ta'ee anis ji'oota 5 duratti biiroo barnootaa waan tureef taana hoogganaa ta'een achitti tajaajilaa ture. Rakkoon kun akka rakkootitti hin jira. Maalidha manneen barnoota mootummaa qofa osoo hin ta'in manneen barnoota dhuunfaatitu baay'ata magaalota keessatti. Baadiyyaa irratti manneen barnoota mootummaatitu baay'ata magaalaa irratti manneen barnoota dhuunfaatu baay'ata. Manneen barnoota dhuunfaa kun immoo baay'inaan seenan ture yoo laaltanii manni keenyas akka ragaa ba'u hin beekna waan ta'eef walumaan nutis hoosofnes nu qabuu danda'a waan ta'eef haalli turee fi akkaataan itti hojiin baruu barsiisuu gaggeeffamaa ture afaan Oromoo kana jajjabeessuu irratti rakkoo guddaatu jira jechuudha. Even manneen barnootaa banaman baay'een jechuu hin dandeenya kan afaan Amaariffaatiin banamanidha. Barnoota sadarkaa tokkoffaatiin dura immoo isa caalaa kan afaan Oromootiyyuu hin jiru jechuun hin danda'ama jechuudha sadarkaa magaalaatti irratti. Even asirratti hanqinni guddaan nu qabnu anis quuqamni natti dhaga'amu keessa numti warri Oromoo taane magaalaa keessa jiraannu ijoolleen keenya manneen barnoota aadaa keenya afaan keenya wanni Oromummaan ittiin beekamnu keessaa inni tokko afaanuma kana nuu mataan keenya ijoollee keenya mana barumsa afaan Amaariffaatitti
afaanichi garaagarummaa qabaa osoo hin ta'in garasitti barsiisuudhaaf baay'ee kan itti wanni jennu gara aadaa keenya kana afaan keenya kana duudhaa keenya kana jabeessuu irratti hanqinni guddaan hin jira. Hin jiruudha bara hawaasni yoo jiraate bara hawaasaan komatan osoo jiraate filannoo qabaate osoo gara biraa geesse dhuguma komii keessan kun hawaasaa hin fakkaata. Bakka hin jirretti hawaasni maal haa godhu filannoo dhabuu irra barnoota malee taa'uu irra daa'imni isaa dhaqeetuma olee yoo galee baratee dhufe afaan biraa barachuun illee afaan biyya kanaatti hin fayyada garuu immoo eenyummaa aadaa isaa akka baratuuf dhiibbaa qabaadha. Gaaffiin kiyya afaan oromootis akka barsiisanii ummanni carraa akka argatu filannoo akka qabaatu ijoolleen aadaa duudhaa isaanii beekanii akka hojjetanii kana dura maaf gochuu dadhabdanii of fuuldura maal gootudha. Dhugaa dubbachuudhaaf egaa waan kana jijjiiruudhaaf hojii bal'aa hojjetamee jira garuu akka amma ummanni jedhu kanatti milkaa'ee jira hin milkoofne fakkeenyaaf manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa yeroo biiroo barnoota jirrus yeroo magaalaa Bishooftuus jirrus manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa keessatti barnoonni sadarkaa tokkoffaatiin duraa yookaan immoo oolmaa daa'immanii duraan jedhamu akka inni banamu gochuudhaaf yaaliin godhamee ture. Inni gahaadha moo gahaa miti? Gahaa miti. Fedhii uummata keenyaa akkaataa uummanni keenya nurraan barbaaduun qubsinee jirra moo hin jirru miti. Tokko yaaliin kun godhamee jira. Gama biraatiin immoo bara kana keessatti kabajamoo pirezidaantii keenyatiin akka inisheeshiniititti kan fudhatame manneen barnootaa bu'uura boruu kan jennuun wannummaan akka magaalota qofa magaalaa irrattis baadiyyaa irrattis akka inni babal'atu wanni taasifameef xiqqoo duudhaan kuni haalli afaan oromootiin itti barsiisnu kuni rakkoo guddaa waan qabuuf manneen barnoota bu'uura boruu kun magaalaa keessatti akka babal'atan gochuudhaaf hojiin itti deemamaa ture jira. Magaalaa keenyattis manneen barnoota bu'uura boruu 14 hojjetamaa jira jechuudha akka bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti. Kanaaf manneen barnoota 14 kunu bulchiinsa magaalaa Bishooftuu baay'ina uummataa qabdu wajjin wal gahamoon ga'u hin ga'u. So ammallee hanqinni hin jira tokko kana. Lammaffaan rakkoon ilaalchallee hin jira. Dhuguma waajirri barnootaas nutis hooggansis deebisaa barsiisan mataan isaa wanni kun uummata keenya dhaqqabuu qaba qaqqabamummaan wanta kana itti deemamuu qaba kan jedhu yoo hammi tokko sochiin jiraatellee manneen barnoota dhuunfaa kun immoo baay'een isaanii afaan kanaan banuu irratti rakkoo guddaan rakkoon ilaalchaa jira jechuudha. Kanaaf wajjinis wal falmuutti nutti jiraataa kan mootummaan tarkaanfii fudhate bareeda bu'uura boruu bal'isuu hojjechaa jira akka magaalaa keessanitti 14 gahee isaa mootummaan haa baatu. Warreen dhuunfaa kunis immoo seera jiru kabajanii akka hojjetanii fi isaan irratti maaf tarkaanfii fudhachuun hin danda'amu akka banan gochuun hin danda'amu. Kunis nutis akka bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti hooggansa waajjira barnootarraa kaasnee supparvaayizaroonni keenya akkasumas barsiisota keenya wajjinis marii goonee jirra. Wanti kun hanqina hin qaba. 14 qofa miti manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa jiran hunda keessatti achuma ol cinaatti illee barsiisuun uummata keenyatti dhiyeenyaan barsiisuun akka nurra jiraatu wanni jenna. Kanaaf harcaatiin bakka hundayyuu hin jira. Harcaatii kana keessaa baanee immoo uummata keenya tajaajiluun akka nurra jiraatu naafis naa gala. Uummata keenyaafis barsiisota keenyaaf illee wanti kun ifaadha jechuudha. Tole gara qabxii itti aanutti immoo ceenu sa'aatii qabnu faanaan xiqqoo muddamaa jira. Daawwattoota keenya mee viidiyoo itti aanu immoo yaadaa boona. Yoo sarratanyaan ba'uun argine yoo galuun argine dhaabbateetuma akkasumatti argaa ture. Amma darasa kennu ammallee akkasuma duwwaa kana taa'aa jira. Homaayyuu gocha tokko hin qabu, wanni itti hojjetu hin qabu, sarratanyaan qaba homtuu hin jiru. Zabanyootuma qofa as keessa naanna'aa oola guyyaa guutuu. Malee homtuu hin jiru as keessa. Saamunaa oomishaa ture. Saamunaa isaan oomishan kunillee eessa dhaabbate natti fakkaate waan oomishanii tokko iyyuu hin qaban. Naannoo qarxii 10 dabraadha innee yaalan. Akka lafa qonnaa ilaallutti jechuudha. Kun immoo gara kaareetitti hagana jedhameetu hin beekamu. Nama uummata meeqa of keessatti qabatee jiraata innee yaana. Nu illee nama asitti warri duraan illee gaarii oofan ture amman gaarii oofu kana malee kana keessatti kontiinarii wayii nu hojjetamu innee baay'eeti nama 2-3 taanee shaakalaa turre gandarraa gaafatannee namumti bakka garagalcha nu deebisu dhabnaan dadhabnaan dhiifne naamne illee gara hojiin biraatitti deeme yaan kinoo asillee hojjechaa jira ammallee homtuu hin jiru kun homaa wanni raawwatamu tokko hin jiru. Fuuldura beektaa warri gaarii kun illee tajaajilanii naannoon kun waa kennamu jiraniyyuu bakka gandi illee na garagalchee wanni tokko yaada nuu kennu tokko illee hin qabnu wannatti hin dhaamne nu bakka. Hayyee qophii caa hordofaa jirtu daawwattoota keenya investimentii wal qabatee immoo waan jiru yaalaan obbo Alamaayyoo sochiin investimentii bulchiinsa magaalaa Bishooftuu keessa jiru maal fakkaata akka isin ilaaltanitti dhaabbilee hojjetantu caala moo kan dhaabbatantu caala? Gama kana wanti jiru maali? Wanni kun akkuma beekamu sochiin investimentii magaalaa keenyarra jiru investimentoonni baay'een hin jiranii
keessattuu bara dheerarraa kaasee magaalaa keenya keessattuu jiddugala Finfinneetti illee hiiktee jirturraa kaasee magaalaa investmentiin hin babal'ata. Investmentiin kun almost magaalaa keenya keessatti gara investmentoota 584 kan ta'an hin jiranii. Investmentoota kana keessa ammoo kan hojii isaanii akka gaariittis kan hojjetan jiranii keessattuu gara 300tti kan dhiyaatan hojii gaarii akka hojjetan anis nan beeka. Rakkoolee adda addaa ijaarsarras kan jiran hojii jalqabanii kan addaan kutan akkasumas ammootu lafa duwwaa qabatanii kan taa'an kanarraa kaanee immoo tarkaanfiiwwan garaagaraatillee kanaan duras fudhatamaa kan ture amma anis ergan dhaqee tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhachaa kan turre ni jira. Akkuma beekamu amma warshaan amma duratti manni keenya miidiyaa irratti nu kaasaa ture suni warshaa Geetisheet jedhama. Anis seenaasaa bu'uurarraa baay'ee wannoo guutuu irratti hin qabu. Garuu immoo warshaan kun maalidha kan jedhu akkuma beekamu warshaan suni saamunaa dhangala'aadhaa fi saamunaa wanni oomishaa akka ture anis odeeffannoo nan qaba. Kanarraa kaa'amee abbaan qabeenyaa warshaa kana liqaa baankirraa fudhatee wajjin wal qabatee fi oomisha achirraa argatu wajjin humni isaa gadi bu'aa dhufee warshaa kana dhaabee akka toora sanii deeme akkasumas ammoo baankiin immoo qabeenya kana qabatee raawwatee liqii isaaf liqeesse san fudhachuudhaaf akkasitti qabatee taa'u anis odeeffannoo gabaabaa nan qaba. Haa ta'u garuu anis wanni sirriitti qulqullaa'uu qabu kanaan dura magaalota adda addaa keessattis ammas kan jiru baankiin idaa irraa yoo qabaate waan kana ragaasaa qulqulleessee jira akka baankiidhaan qabame. Garuu baankiin erga idaa irraa qabaatee gurguree warshicha gurguree qaama ittaanutti akka inni darbuu danda'u garuu tajaajila uummataa akka inni kennuu danda'u maaliif hin goone kan jedhu maali citiin isaa kan jedhu anis hubannoo guutuu achirratti hin qabu. Maaltu kaaseetan taree osoo hin fayyadee fi dhaabbileen yookiin warshaaleen hedduun akkanaa kunniin warreen sababni isaanii dhimma mana murtiitti qabatanii baankiitti qabatanii turanii fi yeroo humni isaanii gadi bu'u sababa isaanii lafa of harkatti tursiisuu yoo barbaadan saboota akkanaa kana kaasu dhimma isaanii mana murtiitti rarraasanii hambisanii akkaataa carraan biraa yoo argame lafa san dabarfachuun yookiin kallattii biraatiin itti fayyadamuu danda'u mijeeffachuudhaaf waan akkanaa kana raawwatu waan jiru odeeffanneef. Dhugaadha amma kan warshaa kanaa akkuma jedhame idaa baankiitiin akka qabame baankiinis himatee raawwatee mana murtiitiin akka nama kanaan abbaa qabeenyaa kanaan wajjin walimatan I think Dr. Geetaachoo jedhama abbaan qabeenyaa warshaa kanaa. Kanaaf warshaan kuni erga itti amma sababa kanaa wajjin mana murtii wajjinis wal qabatee warshaa kana investmentii kanas addaan kuttee gara wanni itti deebisuudhaan idaadhanis kan qabamedha. Idaadhuma wajjinis immoo beenyaa waan achirra jiru kanas tilmaamtee immoo addaan kuttee qaama ittaan ofiis dabarsuudhaaf mana murtii wajjinis kan wal qaqqabatee ni jira. Deemee ammas tajaajila waan hin kennineef waan mana murtiitti wal qabatu kana koreen fooyyessa sirna haqaan jedhamu jira. Koree sana walitti qabu kan yoo bulchaa magaalaa ta'e isinii yookiin immoo sadarkaa aanaa ta'e bulchaa aanaa ta'a. Akkasuma sadarkaadhaan achitti ilaaluu hin danda'amu waggaa 10 oliif dhimmi kun harkifamaa maali amma dhimmi mana murtiitti waggaa 10 mala dhimma sababa warshaa tokkootiif deddeebisee qabeenyi dhaabbatee biyyis galiirraa argachuu qabdu dhabdee namnis carraa hojii itti dhabeef maali amma kallattiin itti qabatanii deemtanii. Egaa kuni akka koree fooyya'insa sirna haqaatitti wanta kana laaluudhaaf dhugumaa mirga hin qabna. Warshaan kuni akkuma jedhame yeroo dheerallee dhaabbatee turee jira. Wanni nu akka mirgaatitti qabnuu fi akka aangootitti itti qabnu investmentii achirratti hojjetamaa jiru kan addaan kutuudha. Gara biraatiin immoo qabeenya achirra jiru san tilmaamamee raawwatee baankiin kan gurguratu qabeenyichaan gurguratoota akka gurguratu taasisuudha. Gara biraatiin immoo abbaa biraatitti akka inni darbu godhamee lafti sunis warshaa kana qabatee akka yeroo dheeraadhaaf hin dhaabbanne gochuudha. Gara tokkotti akka bahu gochuudha. Gara tokkotti akka citu gochuun hin danda'ama jechuudha. Anyway amma sababni yeroo dheeraa ganaa ture maalidha kan jedhu anis wannoo guutuurraa hin qabu. Garuu itti aansinee raawwannee dhimma kana sirriitti addaan baasnee qulqulleeffannee yookaan gara baankiidhaan gara tokkotti akka inni kutu gochuudha yookaan immoo gara mootummaatitti deebi'ee raawwatee qabeenyi sunis tilmaamamee abbaa qabeenyaa biraatitti yoo darbu qabeenya sanii wajjin fudhachuu waan danda'u ta'e fudhachuu kana gochuutu nutti jiraataa kan jedhu hin qabaane akka yaadatitti.
Tole kan biraa investimentii immoo haala mijeessuudhaan wal qabatee investoroonni waan barbaachisu guutanii bulchiinsi magaalaa nu keessummeessuu jedhanii immoo akkasiin komatan jiru. Mee viidiyoo qopheeffanne keessaa investimentiidhaaf haala mijeessuu irratti viidiyoon qophaa'ee jira. Isa daawwannee deema. በፉድ ፕሮሰሲንግ ፕላንት ነው። በ1999 ነው መሬቱን የተሰጠን። ከዛ በኋላ የግንባታ ፍቃድ የተለያዩ ነገሮችን ለመጨረስ በነበረው ችግር ከ3 ዓመት በላይ ፈጅቶብናል። ትልቁ ነገር ከ1 ኪሎ ሜትር በላይ የነበረውን መንገድ ራሳችን ነው የሰራ ነው። በራሳችን ወጪ ሰርተን ቀደም ሲል ቦታው በአዳ ወረዳ ስር ስለነበረ ራሳችን ሰርተን ስንገለገል ነበር። ያያችሁትን ግንባታ ያካሄድ ነው በከፍተኛ ችግር ውስጥ ነው ያያችሁት ግንባታ ተካሂዶ የዚህ ግንባታ ባለቤት ኢንጂነር ናቸው። በካናዳ ውስጥ ከፍተኛ ታላንት ያላቸው ሜካኒካል ኢንጂነር ናቸው። ሐሳባቸው ኢትዮጵያ ውስጥ መጥተው ለመስራት የፈለጉት ነገር በየአመቱ ከ15 እስከ 20 ሜካኒካል ኢንጂነሮችን አሰልጥኜ እዚያ ያወጣለሁ። በምግብ ማቀነባበሪያውን ደግሞ ምንድነው ራሳቸው የፈለሰፉት ትልቅ ማሽን ነው። ይሄው ለ16 ዓመት እየተንከራተቱ ነው። በየአመቱ ይመጣሉ። አሁንም አገሬ ላይ ተስፋ አልቆርጥም በማለት አሁንም ለመስራት ዝግጁ ናቸው። ስለዚህ ትልቁ ነገር የመንገዱ ችግር ከተከፈ የመንገዱ ችግር መፍትሄ ካገኘ በእርግጠኝነት ቢያንስ ከ30 እስከ 40 እና 50 ሰራተኞች እንዲሰሩ ይደረጋል። biyya keenyaaf hin hojjannaa fayyaduu barbaannaa jennee deddeebi'aa jirraa waggaa 16 olii fi daandii kiiloomeetira tokko ta'u haga bakka warshaatti geessu ofii keenyaa hojjannee inuma sa'aatii keenya wajjin deemuuf sagalee isaanii irraa hambisnee maashinaroota jajjaboo hojii kanaaf barbaachisan illee binnee biyya alaatti galchinee magaazana kireeffanneeti magaalaa biraa keessa ol keenyee ka jirru ka jedhan maal jettan? Tole ani warshaan kun iddoo kam akka jiru hin barree. Maybe aanaa aadaa akka duratti kaasanitti aanaa aadaa keessa ture kan jedhudha. Yaan magaalaa keessatti deebi'eera. Aanaa aadaa keessa ganda kam keessatti akka ta'e dhimma isaan barre. Wanni isaa abbaan dhimmaa kaasu kunis akka carraa ta'e anis erganii gara bulchiinsa magaalaa Bishooftuu dhufee gara ji'a 6 lakkoofsisee jira. Warshaa kanaa wajjin wal qabatee abbaan dhimmaa kunis haa ta'u bakka bu'aan isaatis waa wal argine hin qabnu. Haa ta'uti ammas iddoo kamirra ganda kamirra bakka kamirra akka ta'e addaan waan baafachuu baadhellee ammatti gara fuulduraatitti rakkoon isaa kun maalidha? Amma kan isaan kaasan rakkoon tokkochi kun immoo waan salphaatti hiikkachuu danda'u. Amma bara kana keessatti amma dhugaa walii kaasne manni keenya sarragaa bahuu danda'u. Bulchiinsa magaalaa keenyaa fi aanaa aadaa walitti hidhuudhaaf ganda keessattuu ganda baadiyyaarraa dhufan kanaa fi magaalaa akkasumas gandoota aanaa aadaa keessa jiranii wajji walitti hidhuudhaaf daandii baadiyyaa baay'ee hojjannee jira. Gara kiiloomeetira 26 hojjannee bara kana keessatti jechuudha. Almost gara miiliyoona 31tti kan siquun magaalaa keenyaa fi baadiyyaa aanaa aadaa walitti hidhuudhaaf hojii bal'aa hojjanneerra. Kanaaf amma wanni isaan kaasan kun amma waan birookiraasii guddaa nama gaafatus miti. Daandiidhaaf jedhamee warshaan kun ijaarame iddoo kanatti bara 19 wanda goggoruu badhe bara 1999 irraa jalqabnee deddeebi'aa turree kan jedhanidha kan isaan kaasanii kun immoo waggaa dheeraa lakkoofsisee jira. Kanaafi wanta kana hiikuun hin danda'ama waan salphaa dhalleedha dheetan fudhadha. Garuu rakkoon ture nuuf isaan wal arguu hin dandeenye odoo walitti dhufnu ta'e waan kana hiikuu hin dandeenya. Ammas akka asaayimentiitti haa fudhannu dhaggeeffataan abbaan qabeenyaa kun dhaggeeffachaa jiru walitti haa dhufnuuti rakkoo daandii kanaa haa eegnu warshaan kunis haa eegalu ummanni kunis tajaajila argatu yaada jedhuun qabaan. Bareeda waajjira investimentii kan isaan deddeebi'anii isaan qofa osoo hin taane abbootiin qabeenyaa birootillee kan maayikii dhalatti sagalee nu kennuu yaalanii dhimmi keessummeessuudhaan wal qabatee abbaa dhimmaa deddeebisuu barbaadu kun karaa toora waajjira investimentii sanii wal qabatee akka jiran hin kaasu. Akka fakkeenyaatti wanni isin kaasuu danda'u kana dura boordii investimentii Oromiyaatiin qajeelfamni bahee tokko jira. Sadarkaa naannoottis sadarkaa federaalaattis kenniinsi tajaajila investimentii yookiin simannaa piroojeektii investimentii kun si'ataa akka ta'u abbaan dhimmaa waajjira sanittis waajjira kanitti akka hin qabamne jedhamee kenna tajaajila investimentii iddoo tokko jedhamee wanti kallattiin gadi bu'ee jira. Waajjira investimentii, waajjira lafaa, daldala, galii,
abbaa taayitaa eegumsa naannoo koonistirakshinii fi mana hojii abbaa alangaatiin wal qabatee kenniinsa tajaajila iddoo tokko investimentii jedhamee jira. Wanni sun akka bulchiinsa magaalaa Bishooftutti hojiirra oolaa hin jiru. Kana wal qabatee namni tajaajila barbaadu iddoo tokkotti argachaa hin jiru. Inni deddeebi'aa achisoo dhaqu asisoo dhaqu kana naa godhiitu jira. Amma dhimmi baay'een isaa dubbii fi xalaan akka raawwatamaa jirutti namoonni arganne kan nu kaasaa jiran. Maaf kenna tajaajila iddoo tokkoo kana hojiitti galchuun dadhabame isin biratti? Dhuguma waa'een kenna tajaajila uummataa kenninu dhugaa dubbachuudhaaf kanaan duras kaasaa turre hojii keenya gamaggama ji'a ji'aanis gaggeessinus akka magaalaatittis akka naannoo keenyattis gamaggama gaggeessinu keessatti wanti uummata keenya qobsuu dadhabnee uummanni keenya ammallee nutti gammaduu dadhabe keessaa inni tokko kenna tajaajilaa kanarratti rakkoo guddaa akka qabnu. Uummanni keenyas nu kaasaa nutillee qorannaa keenya keessatti hin kaasna. Kanarraa kaanee naannoo keessattuu uummanni keenya tajaajila baay'ee irraa argatu kanarratti rakkooleen komiiwwan adda addaa dallaalaan jidduu kana keessa ta'anii akka rakkoo adda addaa uumaa jiru hin beekama. Amma maal goonee jirra jidduu azaanaa kana anitis erga magaalatti dhufees kanaan duras magaalaa keenyattis kan godhamaa ture magaalonni birootis kan gochaa turan kenni tajaajilaa kuni iddoo tokkotti akka inni ta'uu qabu. Amma irratti nuyi kenna tajaajilaa kana yeroo uummata keessummeessinus torbanitti guyyaa 3 qabna. Wiixataa roobii fi jimaata. Inni jira anan kan kaasuu barbaade sa'aatii qabnu fara kana deemtaniif an investimentii kun qixa barbaadamuu maaf hojiitti galuu dide. Wanni kun ani isuma kaasuu barbaade. Maaliif amma akka argamaatittis yoo laaltanii amma akka bulchiinsa magaalaa keenyatti akka argamaatittis waajirri lafaa waajirri investimentii waajirri galii waajirooleen dhimma kanaa wajji wal qabatan gamoo tokko irratti jiru. Kanaaf abbaan dhimmaa baay'ee waan dhama'u natti hin fakkaanne. Amma sadarkaa amma jiru irratti jechuudha. Dhiyeenya kana riiformii hojjannee jirra. Garuu akka barbaadamu sanitti ammas investimentii kan dhufe lafa bira dhaqee waa hunda isaa fixatee dafee akka barbaadu sanitti argatee deemaa jiraayii tajaajila argachaa jiraayii tajaajilli kun qubsadhaayii kan jedhu ammallee waan nu hafu jira. Wanni jalqabnee hin jira. Wanni itti deemaa jirru jira. Ammas garuu itti quufinsi uummata keenya ammallee nafaa garuu waan jalqabne san cimsinee an hojjannu yoo ta'e itti quufinsa kana caalmatti dabalaa deemuu hin dandeenya. Akka magaalaa keenyatti garuu iddoo tokkotti seektaroota kana fiduudhaaf illee yaallee jirra. Tajaajila akkasii jalqabanii jiru. Ani kana jechuu barbaade garuu bakka tokkotti dhufanii qajeelfamichi illee kan jedhu maal inni ekspertoonni waajjira sanarraa bakka bu'an itti dhiyeenyaan nama kantiibaan bakka buusu yookiin kantiibaan itti dhiyeenyaan akkaataa hordofuu danda'utti dhufanii akka hojimaataa fi gahee kennamee irratti hundaa'anii tajaajila si'ataa abbaan qabeenyaa suni bakka hunda dhaqee osoo hin deddeebiin kennuu akka danda'u yaada jedhu egaa jalqabbiin jiraatee raawwii isaa immoo itti deebinee kan laalutaa viidiyoo xumuraa daawwannee adeemnu. Manni kun gabaadhaaf ijaaramee dhagee gabaan karaa amma dirasii karaa waggaa 5 ta'u akka lakkoofsa keenyatti bara 2009 jammaree ni laala karaa siinillee xinnoo akkaataa gabaadhaa fakkeechuudha akka chirichaaroon anastanyaan hin jira duuba sanii kun garuu akkuma argatte gizeen arge jammaree akkuma ijaarametti amma dirasii jira hojjaarra oolee das nameedha akkanaan kun macarrashaa hinji gaaraa wadu hojjaarra oolee galiisin qabaa akka raayyaanis mootummaa ganzaba mootummaati itti ba'ee kun hojjaarra waan oolle akkanumaan hurufatti gatuun akka abbaan qabneetitti abbaa wadu itti horanii wayyaa. Jiddu galii gabaa kun egaa asitti ijaaramuu isaa argee akka lakkoofsa faranjiitti 2016 irraa jalqabeeti naannoo kanatti yeroo nan mana bittaadhaaf dhufu erga yeroo saniiti jiddu galii gabaa kun akkasumatti jira. Wanti jijjiirama fidee hin jiru. Garuu akka kantiibaa magaalaatti osoo qabeenya kana itti fayyadame qabeenyi kun qabeenya uummataati. Qarshii uummatarraa walitti qabameedha. Ani isa kanarratti dhangala'ee jiru. Kanaaf bulchiinsi magaalaa wanta kanaaf xiyyeeffannoo guddaa kenne osoo hojicha kana yeroodhaan xumure waan gaariidha natti fakkaata. Maaliif galiin asirraa argamu deebi'ee guddina magaalaatiif bu'aa guddaa waan fiduuf jechuudha. Amma yoo akkanatti taa'u wantichi kun baay'ee giddugala gabaati achuma magaalaa keessan keessa kan jiru
yoo xiqqaate waggaa 5 oliif akkanumatti banaa taa'eera carraa hojii dhumne hawaasni ittiin fayyadamne akka jedhamee maaxaan as keessa galee hojjechaa hin jiru daldaltoonni birootillee caalbaasiidhaan fudhatanii magaalichaaf galii galchaa hin jiranii inuma sodaa nageenyaa ta'aa jira hawaasni amma galgala bakka san hin darbuu sodaannee ichaati kan hin jiru maaf hordofii dhabeewwanni kun. Tole dhuguma jiddugalli kun jiddugala gabaa jiddugalli kilaasterri maaxaa kun iddoo lama jira dhugaadha magaalaa keenya keessatti iddoo lamaan keessaa tokko kanaadha kan manufacturingii gaariirra jira kun immoo kan agro processingiidhaaf yaadamee ture 2009 irraa jalqabee rakkoo garagaraatiin hojii akka hin eegalle nutis addaan baafannee jirra amma bara kana keessatti rakkoon garagaraa sun maali? Rakkoon garagaraa maalidha tokko bu'uuraaleen misoomaa gara kanarratti dhufuu qaban hin dhufnee turre keessattuu humni ibsaa bishaan egaa humni ibsaatii fi bishaan yoo hin jiraanne ta'e mana qofa ijaaruun keenya qofti bu'aan qabu rakkoo kana nullee ilaallee jirra jiddugalli maaxaa kuni tajaajila kennuu dhabee waggaa 4-5 tokko tursiisu turuun isaa wanni ummatni kanaa ol kaasu olitti wanni jennu jiru kanaaf amma bu'uuraalee misoomaa kana kan ibsaallee tiraansfoormara humna ibsaa wajjin dubbannee akka inni galu qabannee jirra kan bishaanii baay'ee salphaadha indawum dhiyeenyatti bishaan garana galuu akka danda'u arginee jirra kanaaf ibsaa kana kan itti harkisnu yoo ta'e jiddugalli kun immoo magaalaa walakkaa keessa jiramu akka carraa ta'e kuni baay'ee qaanessaadhaan amma waan kana laallu wanna kana dafnee hojiitti jijjiiruu dhabuun keenya akka hanqina guddaatitti nan fudhadha even ijoolleen hojii dhabaan baay'een osoo jiru manni immoo tajaajila kennuu danda'u akkanumatti taa'ee jiraachuun isaa mataan isaatu waan baay'ee irraa barachuun nurra jiraatutu jira kanaaf humna ibsaa kana itti harkisne bishaan achuma waan jiruuf bu'uuraalee misoomaa kana guunne gara hojiititti jijjiirree uummata keenya fayyadamummaa isaa mirkaneessuu danda'utu nutti jiraataa kan jedhu rakkoon ture dhuguma. Bareedaa obbo Alamaayyoo Asaffaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu keessummaa caayaa taatanii gaaffii isin kaasneef deebii nu kennitaniif isin galateeffadha. Ishi ulfaadha galatooma. Tole. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin caayaa kenniinsa tajaajilaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu irratti xiyyeeffannee isin qopheessine kanuma torban keessummaa fi dhimma biraatiin isin eegna hangasiifuu nagaatti.